Akkam jirtu? Har'a wanta akka salphaatti ilaallu garuu jireenya keenya irratti bu'aa guddaa qabu waa'ee faayidaa kolfuu ilaalla. Kolfuun egaa faayidaa hedduu fayyaa sammuu qaama fi hawaasummaa keenyaaf gumaacha. Faayidaawwan kolfuun qabu kaa bal'inaan akka armaan gaditti kan ilaallu ta'a. Inni jalqabaa kaa kolfuun dhiphina xiqqeessa. Kana jechuun haala keessa jiru keessatti yaada gaariidhaan akka xiyyeeffannu taasisa. Inni itti aanu miira fooyyessa. Kolfuun egaa keemikaalota adda addaa kanneen akka indoorfiinii fi doopaaminii kanneen miira gammachuu, kaka'umsa fi tasgabbii wajjin wal qabatan akka gadi lakkifaman taasisa. Isaan kun yommuu gadda yaadda fi dhiphina hir'isu. Kanaaf namni yeroo kolfu akka isaan tasgabbaa'uu danda'a jechuudha. Inni itti aanu dandeettii ofii qabnu dabala. Kolfuun egaa yaadni keenya gara fuulduraa akka fooyya'u, gammachuu fi abdii nama keessatti akka uumamu taasisa jechuudha. Akkasumas egaa akka qorannoon ibsutti namoonni yeroo baay'ee kolfan umuriin isaanii dheeraa akka ta'edha. Sababni isaas kolfuun miira gaarii uumaa dhiphina hir'isa waan ta'eef jechuudha. Inni kan biraa onnee fooyyessuuf fayyada. Kun immoo dhiibbaa dhiigaa hir'isuudhaan dhiigni akka sirriitti qaama keenya keessa tamsa'u taasisa. Akkasumas immoo fayyaa onnee jabeessa jechuudha. Inni biraa dandeettii dhukkuba ittisuu dabala. Kolfuun egaa seelota dhukkubaan lolanii fi dandeettii qaamaa kanneen akka dhukkuba dandamachuuf gargaaranii dabala. Akkasumas egaa dhukkubbii hir'isa. Kolfuun indoorfiiniin gadi lakkifamu kan kolfuun dhufu dandeettii dhukkubbii namatti dhaga'amu hir'isuuf gargaara. Darbees egaa walitti dhufeenya jabeessa. Kolfuun egaa namoota wajjin walitti dhufeenya uumuu fi cimsuu keessatti gahee guddaa taphata. Kanaaf namoota biroo waliin yoo wal argitan haasaa ulfaataa osoo hin jalqabin dura hojiin keessan jalqaba kolfuu yaa ta'u isiniin jenna. Kanaaf maal eegaa jirture? Kan kolfitan tolaanii barkan bal'ii hin qabu. Bu'aawwan kana hundaa argachuuf ammuma hin eegaltan immoo ani jalqabeen jira. Yeroo hunda kolfuun dawaa sammuuf onneeti waan ta'eef isiniin jenna. Warra yuutuubii keenya haaraa taatan like, subscribe gochuun maatii yuutuubii keenyaa ta'a. Horaa bulaa deebanaa.